Salphina qixxaa nyaattee fixxaa jedha Oromoo yoomumaa kee. Salphina kun ijoollee salphina dhugaa waaqayyo nama salphisin afaan namatti buusee nama salphisin dhugaa waaqayyo ayyuu fi buniin inuma nyaatamanii kolfa guddaa buniin ofirratti fincoofte yaa waaqayyo ofirratti fincoofte sodaa guddina Sumayyaa arginaani. Nageenyi baraaruu waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu kabajamtootaaf hordoftoota chaanaalii kooti. Akkam jirtu nagaa keessanii ani jira nagaa koodha galata waaqayyo. Bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Dhugaa waaqayyo ajaa'iba viidiyoon irraa ajaa'iba dhugaa dubbachuuf. Wuy salphina dhugaa waaqayyo nama salphisini. Sumayyaan achi jettee as xalaftee achi xalafteetuma Yaman deeme jettee Yaman geessee soobdee jala garagaltee jechuudha. Sa'iid akka inni Yaman deemuuf jechuudha. Maaliif yoo jiraate ittiin tolu waan ta'eef isheen nama qopheeffattee bunii fi ayyuu dhugaa waaqayyo hiitee baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa maal nama gaddisiisa kolfa kuni kolfa guddaadha dhugaa waaqayyo ijoolleen dhuguma inuma kolfaa kan kolfaa ta'an ka har'a keessattuu buniin dhuguma kan kolfaa taate yaa waaqayyo arraba bichaa itti buuse ijoollee dhugaa waaqayyo arraba itti buuse jechuudha nama keenya ofirratti fincoofte sodaa guddina ofirratti fincoofte kuni kolfa guddaa dhugaa waaqayyo akka daa'imaa jechuudha. Kanaaf Sumayyaan ulee qabattee kaatti seente yeroo itti seentu jarri lachuu hirrifatan jechuudha. Hirrifatanii xiqqoo ayyuudha wayya dhugaa waaqayyo buniin yoosuma fincaan ishii gadhiistee jechuudha. Azaa irraa hiikan abeet ajaa'iba yaa waaqayyo kanumarra jechuudha. Dhugaa waaqayyo buniin hojii ishii argatte kan hojii ishii argatte dhugaa kan hojii ishii argatte jechuudha. Maaliif ayyuun tole kaa yaa waxaxxistu shin kaa tole masaanuudha waan taateef jechuudha. Buniin garuu osoo Sa'iid raasu mataansaa jechuudha. Haadha manaa koo maqaa isheen dhayinii haadha manaa koo arrabsinii jedhee innuyyuu guyyaa tokko kaballaadhaan rukkutee jechuudha. Isheen isa iyyuu hin dhageessu Sumayyaa harree Sumayyaa shaqaalaa deemtee shaqaala ishee hojjetatu akkas jettee Sumayyaa isa santuu aarsee jechuudha. Aartee kaa nama qopheessitee jala garagaltee mana ga'oo dhuftee dhugaa waaqayyo ayyuun beeksisaan hojjedha jetteeti haasa'aa turte jechuudha. Kaa guyyaa kaleessa beeksisaan hojjedha beeksisaa 600,000 beeksisa kanaa tan argadhe kaayaman deemuufanii jette kana hunda haasa'aa turte jechuudha. Garuu beeksisni isaanii kana ta'ee jechuudha. Kana beeksisni isaanii kolfa guddaadha dhugaa miilana hinuma tawaarradan dhuguma inuma kan kolfaa ta'an dhugaa waaqayyo kan kolfaa nama hin godhin jechuudha. Keessattuu buniin dhuguma kan kolfaa taate dhugaa nama haa oolchu kana kanumarra jechuudha. Bunii wanti ishee galchee hin jiru oduudhaaf jecha ishiin kaaka jettutti yuutuubumaaf jecha yuutuubii hojjechuuf jecha malee hammeenya sirraa qabaadhetii miti. Yuutuubii hojjechuuf yoo ta'e nama arrabsanii miti kan hojjetanii argatan jechuudha. Nama arrabsanii maqaa nama balleessanii miti waan gaarii hojjetaniiti malee kan yuutuubii guddifatan. Isheen garuu keessa dabarte dhugaa dubbachuufi arrabni ishii keessa dabre ka abbaan manaa ishee isheen illee dhaanee ture jechuudha. Ka baay'ee tokko dhaanee manaa illee baatee jirti jechuudha. Manaa baatee ka ishee biran jirtu jechuudha. Wallolanii kanaaf isheen alaala keessa deemtee viidiyoo hojjechaa Sumayyaa arrabsaa ayyuudhaan illee wallolanii turan jechuudha. Amma immoo akkatti garagalanii walitti deebi'anii beeksisa waliin hojjenna jedhan waaqayyo haa beeku. Dhugaa waaqayyo numa kan kolfaa ta'anii guyyaan isaaniitti hir'uu ta'e jechuudha. Guyyaan kaleessa kanaaf ka dhiifama gaafatanii Sumayyaa lammata maqaa keen dhoofnu
lammata maquma keetuu hin kaafnu dhiifamanuu godhii nutu sitti balleessee jedhanii kaa dhiifama gaafatanii akkasittiin biraa baatee deemte jechuudha. Baay'ee tokko dhugaa isheen baay'ee gammadde kaa akka afaan hin jirtu dubbiin jechuudha. Namarraa halaala ta'anii akkatti nama arrabsan arrabnii fi maaliin daangaan qabu jedhan silaayyuu jechuudha dubbachuu fi waanuma ta'e haasa'u waan ta'eef kanaaf buniinis akka barbaaddetti haasa'aa turte akka barbaaddetti arrabsaa turte. Har'a garuu kaa dhugaa waaqayyo akkuma hojii ishiit argattee jechuudha. Hojuma ishiit argattee wayyoo taamalkaashoo dhaggeeffattoonni ishee maal jedhu? Dhaggeeffattoonni maal jedhu? Maatiin ishee hin jira maal jedhu warri yuutuubii ishee ilaalu jechuudha. Dhugaa waaqayyo abbumti manaa isheenuu maal jedha dhugaa? Nama ajaa'iba yaa rabbi kana hin kolfan kana sibiila ciniinuu mitiire. Haadholiin keenya sibiila ciniin waan tokko argan jechuudha. Hin kolfina dhugaa waaqayyo hin kolfina. Jarri rakkateeti jechuudha. Na dhugaa ishee jettee Sumayyaani maaliif ayyuun masaa nutiyyaa ati yoo maalii kiyya taateeti kan na arrabsitu kana kanatti na arrabsitu Sa'id maalii keeti jettee dhugaa kaa Sa'id illee riikardii godhanii fi waan kana dhagee jechuudha. Niyyuu dursee viidiyoo gadhiisee ture dhagee jechuudha. Kanaaf hin deebi'u ammallee akka fedhan walaa godhanii yaada isaaniitii akka fedhan walaa godhanii ani amma lammaffaa Yemanii kara biyyaatti hin deebi'u. Ani karumarra hin jiraadha karaarra naa ta'ee jira. Maraachuun koo amma jechaa jira jechuudha. Duratti miti maraachuun koo amma maaliif Wii mana ga'oo dhaqxee harka isaanii walitti hidhani. Mastaawaqaan kana kaakuno. Beeksisni kana kaakuno beeksisni 600,000 kana ta'ee jechuudha. Ajaa'iba yaa waaqayyo. Dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa kaa Sumayyaan yaa maatiin Sa'idis waan ishee gargaaraniif natti fakkaata kaa isaanillee kara ishiiti jechuudha. Kara Sumayyaati. Dhageessanii jirtu obboleettiin Sa'id kan Yaman jirtullee ayyuudhaan baay'ee dallantee jechuudha. Ayyuutti jiruu keenya keessaa bahii jiruu daa'ima isaa keessaa bahii haadha manaa isaa hunda isaa dhiisii keessaa bahii ana kanatti obboleessi koo karaarra taa'ee arguu hin barbaadu argees callisuu hin danda'u jette baay'ee tokko dubbattee turte jechuudha kaa. Kanaaf hunduu karaa ayyuu osoo hin taane karaa Sumayyaa jiranii maatiin Sa'idis waan ta'eef irra caalan isaanii kanaafidha kaa. Maaliif ayyuun illee keessa dabartee dhugaa dubbachuuf jechuudha. Sumayyaan iyyuu akkas hin godhanne akkasitti hin dallanne ayyuun hin abaastee jechuudha. Abbaa manaa koo narraa fudhattee yoo jettu dhugaa qaanyeedha jechuudha. Eenyutu fudhate? Sumayyaatu fudhate moo ayyuutu fudhate jedhama jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama ajaa'iba. Kanaaf kana fakkaataa kanaan xumurame ka waaqayyo xumura isaanii haa bareechu. Ammaan booda ka buniin rifattee jirti dhugaa dubbachuuf kan kolfaas taatee jirti. Dhugaa miidiyaarra miidiyaa jechuun ijoollee baay'ee dhugaa baay'ee kolfa guddaadha. Maaliif ummata guutuun nama laala waan ta'eef namni nama laalu hundi yeroo hunda namatti kolfaa jechuudha. Kanaaf isheen illee ammaan booda maal jettee akka dhuftee illee yuutuubii hojjettu dhugaa nama qaaneessa hin beeku. Ani bakka ishee nan qaana'e dhugaa bakka ishee jechuudha nan saalfadhe dhugaa dubbachuuf fincoofte nan rifadhe ani dhugaa waaqayyo dhugaa dubbachuuf maaliif nama saalfachiisa. Kanaaf waaqayyo dhuma isaanii haa tolchu kaa hin beekamu. Ammaan booda maatiin keessa seenee maatiin Sa'id illee keessa seenanii kaa obbolaawwan isaa akkasii deebisaniitillee kaa Sumayyaa fi Sa'id walitti deebisuu danda'u walitti araarsuu danda'u. Garuu ayyuun ammaan booda kaa akka isaan itti walitti araaraman hin beeknu kaa Sumayyaadhaan illee hunda deebisanii wal beeksisuu danda'u.